Kabajamoo maatii Odaa Akkaadaamii har'a jechoota sagalee gabaabaa ijaaruu waliin ilaalla. Namoonni barnoota afaan Oromoo, Amaariffaa, Ingiliffaa fi herreegaa barachuu barbaaddan nuuf bilbilaa. Viidiyoo kana sabiskiraayibiif laayik gochuun eegalla. Kallattiin gara barnoota keenya har'aatti haseenu. Jecha sagalee gabaabaa qubee baan ijaaruu. Yeroo darbee qubee dubbifamaa fi dubbachiiftuu walitti fiduun akkamitti akka sagalee gabaabaa fi dheeraan uumaman ilaallee jirra. Barnoota keenya kanaanis sagalee gabaabaa fi dheeraa kan jennu dubbachiiftuu irratti hundaa'uun akka ta'e ni yaadattu. Yoo dubbachiiftuun tokko qofaa ta'ee sagalee gabaabaa jenna. Fakkeenya sagalee gabaabaa baa ida'uu dubbachiiftuun keenya o'aa tokko qofaadha. Sagalee boo jedhu nuuf kenna. Dubbachiiftuun kan lama ta'u yoo ta'e immoo sagalee dheeraa jenna. Fakkeenya sagalee dheeraa baa ida'uu oon yookiin dubbachiiftuun keenya asitti lama ta'ee argama. Sagalee boo jedhu nuuf kenna. Jechi qindoomina sagaleeti. Kana jechuun sagalee fi sagaleen walitti ida'amuun jecha nuuf kennu jechuudha. Jecha sagalee gabaabaa ijaaruun sagalee gabaabaa fi sagalee gabaabaa walitti qindeessuudha. Jechi akkamitti akka ijaaramu hamma tokko hubattanii jirtu. Jecha sagalee gabaabaa ijaaruu kutaa tokkoffaa qubee baatiin eegalan waliin haa ijaaru. Baa, raa, bara, bara, bii, faa, bifa, bifa, baa, dee, bade, bade, boo, naa, bona, bona, bii, tee, bite, bite, buu, naa, buna, buna, bii, raa, bira, bira, boo, faa, bofa, bofa, boo, caa, boca, boca, boo, cee, boce, boce, boo, cuu, bocuu, buu, lee, bule, bule, baa, duu, baduu, baduu, bii, tuu, bituu. Jechoota kana immoo mee ofii keessanii dubbisuu shaakalaa. Barnoonni keenya har'aa kan armaan olii ture. Dabtara keessan irratti barreeffachuuf irra deddeebitanii shaakaluu hin dagatinaa.
Sheer gochuun mana keessan Odaa Akkaadaamiitti hiriyoota keessan affeeraa. Viidiyoo haaraan haga wal arginutti nagaan nuuf turaa.